nama hanga dubbatamuu qabu hin dubbatin aalima baha biiftuu keessaan biqileem sheebbayaan karrootiin maashaallaa jechuudhaan eebbisaa isiniin jennam. Eebba barattoota qaraatii kurnan qur'aanaa xumuran bal'inaan toora namoota 200 tilmaaman ijaazaan kennameefii jira. Dhugumatti waan nama gammachiisu tiiviilee Itoophiyaa keessa jiran kan muslimaa hedduutu irraa dubbateem aalimman baha Oromiyaa majlisa dhimma islaamaa dabalatee namni achirratti hin argamin waan jiruun fakkaatu. Sheebbayaan karroo aalima ilmiin bilchaatee fi bilchinaaf hayyummaa uumamaatis waliin kennameedha. Markazni Daarul Hikmaa kun markaza godina Harargee Bahaam aanaa Haramaayaa Araddaa Karrootti argamu yoo ta'u barattoota isaa kan qaraatii qurra'aa kurnan qiraa'atul asharaa kan xumuran guyyaa alhada darbe kanam shawwaala 10 bara 1447 jechuun maarchi 29 bara 2026 Haramaayaatti eebbisiise. Dhugumatti hedduu irraa gammanne aalima kana jabeeffachuun teenyam inni immoo waan isarraa eegamu hunda humna qabuu fi dandeettii qabuun baachaa jedham dhaloota baay'ee oomishaa jedham. Yoo hojjetan akkana yoo barsiisan akkana nama jechisiisan bagasi qabaanne jechuun hin teenya taati. Eebbi barattootaa kun marsaa 6 akkasuma warra onlaayiniin barachaa turanii fi warra har'a ijaazaa kennameef isa marsaa duraati jechuudha. Sagantaa tanarra sheekanii fi ulamaa'iin akkasuma itti aanaa pirezidaantii majlisa maayaasiitiin dura bu'aa bulchiinsa Haramaayaatiin waltajjii irratti argamuudhaan waltajjichi miidhaginaan gaggeeffamee jiram. Sheeka keenya sheebbayaan karrootiin baga gammadde jennaan eebbifamtootaan koongiraa isiniin jennam bagaas geessan rabbiin kana caalaallee nama deemee ummata ifii tajaajilu rabbii isin haa godhu isiniin jenna. Warri eebbifamtan koongiraajuleeshin mabruuk isiniin jenna baga gammaddan jabaadhaa wadafiit isiniin jenneerra gara fuulduraatti nuuf deemaa isiniin jenna. Urjiiwwan sheebbayaan karrootiin leenjitanii ardii lafa baha Oromiyaa bareechitan rabbii isin haa miidhagsu maashaa Allah.